Yoo shamarra fuunii kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala Tsiggeen kan jedhamu jalatti argamtan akkam jirtanii fayyaa keessanii nagaa miti nagaa kooti galata rabbii. Kabajamtoota hordoftoota koo guyyaa har'aa mudannoo addaa tokko na mudatee mudannoo kana isinitti himuudhaaf qabadhee dhufe. Sababni isaa isin dhoksee eessumayyuu dhaquu hin danda'u waan ta'eef hin beekamasii waan beekamudha. Yeroon ani gara miidiyaa irraa fagaadhe sababni isaa maali naan jechuu dandeessanii tokkoffaa ammoo viidiyoodhaan mul'achuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Lammaffaa immoo Mubaarakiin kan akkasitti fuula isaatti dibataa jiru kana mudannoo anaan na mudate kana isiniif isa waliin wal qabsiisee isiniif himuu barbaadeenii. Egaa kabajamtoota hordoftoota koo yeroo baay'ee mucaan mana kanaa kan maatii ani bira jiru kanaa jechuudha. Yeroo baay'ee dhuftee kilaasikoo keessatti meekaappiis dibatti yeroo hundumayyuu jechuudha. Mucattiin baay'ee na jaallatti baay'een jaalladha jechuudha. Kilaasikoo keessaan baatu yeroo nan uffata tokkosus yeroo nan taa'us dhuftee anuma faana teessi. Yeroo hundumaayyuu immoo meekaappii kana si dibu malee naan jetti. Kanarratti barachuudhaaf isheen meekaappii kana si dibu malee jetti. Ani immoo keemikaalli isin fayyadamtanii fi kan nuti fayyadamnu tokko miti lakkii jedhee sanan dida jechuudha. Lorganqee kanatti dhufee waggaa 3 fidee afuraffaa seenaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu lakkii jedheetiniin dida jechuudha yeroo hundumaayyuu. Har'a akka carraa ta'ee raawwatee si dibu malee itti gigimmettee na qabdee eeshi jedhee sanananis maalla godhaa miti kaa jedheetuman tole jedheenii dibadhe jechuudha. Na dibdee jechuudha ofuma isheetii wantoota barbaaddu sana hunda isaa fuutee natti dibdee. Egaa ammoo wanti jammar kana booda viidiyoodhaan bu'uus waan hin danda'u miti. Akkuma tambalaalee irratti suuraa kan koo argitanii fuulli koo akkasittiin gilgiloota wuccii ta'ee jira jechuudha. Maal jedhee akka dubbadhu na wallaalchisaa jira. Kanaafiyyuu namoonni baay'eedhaaf barnoota ta'a wanti kuni. Namoota baay'eedhaaf jechuudha. Nama tokkoof lamaaf osoo hin taane namoota baay'eedhaaf barnoota ta'a. Akka carraa ta'ee mucattiin kun natti dibdee tole jedhee dibadhee fi gaafan dibadhee xiqqoo turee dhaqee ofirraa addashiin natti wanta barbaaddu sana hunda na dibdee kaatee deemee dhiqadhe jechuudhaan. Na gubaa jira fuulli koo tokkichi natti hin jiru. Deemee ofirraa dhiqee yeroon ofirraa dhiqutti fuulli koo akkuma jirutti naannoon isheen meekaappii gosa gosaan natti dibdee suni ima na gubate jechuudha. Na gubatee dhiiga waan ta'eef na baase. Fuulli koo dhiiga na baasee. Maal akkan jedhuun beeku dhugaa dubbachuudhaaf namni ofumaan harkumaan dhibee ofitti fida jechuudha. Ofumaan kan rabbiin bareessee nuuf kenne uumama rabbii nuuf kenne ofuma keenyaaf of jalaa balleessina. Dhugaa dubbachuudhaaf waan an dubbadhu wallaalaan jira waan hin jiru dhabaan jira. Maal jedheen maatii gootti adeemaa maal jedheen fuula namaa dura dhaabadha. Nuun beeku dhugaa dubbachuudhaaf. Namoonni baay'een keenya waan goonuuf waan dhiisnu waliisaa hin beeknu jechuudha. Amma akkuma argitan obboleessi keenya Mubaarikii shunkurtii fi koolgeetii fuulatti godhatee ija isaatti jalatti qabatee akkuma argitanii obboleessi keenya Mubaarikii kanas mee fuula isaa ilaala akkatti guggubatee jiru. Ani kan koo akkuma tambalaalee irratti argitanitti dhiigatu na keessaa bahaa jiru jechuudha. Majammaraa dhiigni bahuudhaaf jechaa jira.
akka malee na tatta'e jechuudha. Akka nama daffi wayii yookiin wanti ho'aa wayii itti nam'ee na ta'e. Ani maal akka godhamu hin beeku. Niitittiitti argisiisnee jennaan. Hasasiyyee sitti ta'e jettee hasasiyyeen kun maal akka ta'e hin beeku. Already haraarjikii dhume isa nuti jennu san na fakkaata hasasiyyeen. Hasasiyyee sitti ta'ee naan jettee maal akkan godhu hin beeku. Qorichi hasasiyyee hin jiraa. Faarmaasii dhaqxee booda bitatta naan jette namicha sii waamatti kan makiinaa oofu. Egaa namni ofumaaf jechuudha. Ofumaaf dhibee ofitti fidaa. Ofumaaf qaama ofii balleessaa. Ofuma kootiin jechuudha. Ofuma kootiin maallaqa koollee akka bahu taasisaa jira. Ofuma kootiin qaama koollee of jalaa balleessaa jira. Maal jedhee akka ija namaa dura dhaabadhu, maal jedhee akkan gadi bahu ani hin beeku. Akkuma argitan fuulli koo tokkichi nan jiru jechuudha. Naannoon isheen wantoota adda addaa qaqayyartee natti dibdee akkuma jirutti bakka. Akkuma jirutti na gubate jechuudha. Akkuma argitanii maal akkan jedhu hin beeku. Guyyaa sababa mana nama oolchuu jedhanii sababuma kan waan biraatiif naa dhufeetu yoo already yookiin kanaan na bahaa jira naa fakkaata. Ayyee rabbi kiyya. Kan na gubu immoo jettanii ayi rabbi kiyya eessa naqa. Na argachuudhaaf baay'ee ulfaata. Maal akkan jedhu hin beeku. Mee namoonni qoricha hasasiyyee jedhamu kana beektan natti himaa. Adaraa keessanii natti himaa. Niitnis hin jira naan jettee faarmaasii jira jettee garuu isa deemee laalladha booda amma namichi dhufutti ni eegaa jira. Akkasiin jedha yaa obboloota koo. Of eegaa hundumti keessanuu wantoota adda addaa wantoota ani kun waggaa meeqatii osoo mucattiin yeroo hunda dhufte dhugaa waaqa jechuudha. Yeroo hunda dhufte asitti meeshaa si fiddee asitti arraaggaftee si dibanaan jetti. Nin dida. Xixxin jedheen dida jechuudha. Hin barbaadu dibadhu ani hin jaalladhu jedhaan. Dhuguma immoo ani waanuma tokko waan dibadhu hin qabu jechuudha fuula kan kootti. Tasumayyuu hin dibadhu fuula kootti. Baaziliinii qofa fayyadama. Isayyuu galgala gisee rafuun baaziliinii dibadhee rafaa ganama kee dhiqadha jechuudha. Kanaan alatti waanuma tokko wanti ani fuula kootti fayyadamu hin jiru. Sababa natti ta'ee kunoo akkasittiin fuula koo of jalaa balleessee. Osoo qaama biraa bakka biraa ta'ee uffata itti uffatanii dhokfatu. Uffatatu namaa dhoksaa. Fuula keenya ammoo dhoksuu hin dandeenyu. Lafatti dhokfamu hin qabu. Dhaabbachuudhaaf ana hin beeku maal akka ta'e. Ana hin beeku eessa akkan dhaqu. Ana hin beeku maal akkan ta'u. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ulfaata. Ammana kan hin jedhamne baay'ee ulfaata dhugaa. Waan hunduma keessattuu Rabbi jira. Maal jechuu hin danda'u. Waan godheef isatu beeka. Garuu Rabbi maal godhe ofii kootiif inni harkaan of akkasuuf godhe waan ta'eef Rabbiin immoo anis beekee miti. Rabbiin araara isaa naaf haa buusu. Hundi keessanuu du'aa naaf godhaadha. Hundi keessanuu bakka jirtanitti du'aa naaf godhaa. Rabbii waan kana akkanarraa kaasu. Anas immoo kanaan booda lammata ani baaziliinii dhumaatu hin dibachuu baadhee naa wayya. Waan hunduma keessaayyuu dhugaa waan baay'ee nama gaddisiisudha.
maal jedhee kan dubbadhu waan akka dhiisu walii wallaalan jira dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee na gubaa jira fuula kan koo osoo argitanii ibidduma dhiiga na baasaa jira akka malee jechuudha kan suuraadhaan caalatti bakka inni kun immoo surma akka malee dhiiga na baase. Baay'ee ulfaataa isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo. Bakka jirtanitti hundi keessanuu nagaa fayyaanaaf ta'aadha. Garuu qoricha asasiyyee kana yoo beektani adaraa keessan natti himaa isiniin jedha kabajamtoota hordoftoota koo. Jiranaan jetteetti garuu meetinis isa deemee ilaalladhaan wanta kanarraa adda ta'e tokko kan manaa kemeetirraan adda waan ta'e tokko qorichi yoo jiraate natti himaa maal akkan gochuu qabu isiniin jedha. Fuulli koo tokkichi nan jiru akka ibiddaa akka kunoo daffi namatti nam'ee jira miti. Dafa bishaan daffaan innaa namatti nam'e akkam nama guba. Kun akka bishaan daffaan namatti nam'ee sanatti na gubaa jira jechuudha. Fuulli koo muluun isaa na gubaa jira. Ammaaf garuu baaziliinii itti diddibeetu ni jira jechuudha. Na gubaa akka malee na gubaa. Baaziliinii itti diddibadheetu ni jira. Ammallee adaraa keessan namni qoricha isaa beektan natti himaa.